Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa akka mooltan dhaggeeffattoota keenya, sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo Wiixata galgalaa eegaleera. Dursee maal harkaa akka qabnuun gurra sin buusa. Har'a ganama magaalaa Maqaleetti haleellaa qilleensaa raawwatameen namoonni nagaa miidhamanii jedha mootummaan Tigraay. Jeetti waraanaa wayita sagalee dhageessu ka dhageessanii gama kanaa yoo deebinu, ajjechaa godina Matakkal Sanbata raawwatee fi yaaddoo jiraattota. Namoonni achirraa argan namni keessaa bahillee hin jiru jedhamaadha kan jiru. Kanaaf miidhaa guddaatu qaqqabeera bakka sanarratti. As Keenyaatti daa'imman hatanii deebisanii gurguruun daldala jabaa ta'eera jedha qorannoon BBC. Kanneen oduu gaggabaabootti daballee wal duraa duubaan isin biraan geenya, ani bakka laatumaati. Lolli humnoota mootummaa federaalaa fi kan naannoo Tigraay itti fufee har'a ganama naannoo sa'aatii 5 xiyyaarri waraanaa dhiyoo magaalaa Maqaleetti haleellaa raawwateera. Haleellaa kanaan namoonni nagaa miidhamaniiru jedha mootummaan Tigraay. Gama kaaniin ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqa Makonnin gara Yugaandaa imaluun pirezidantii Yugaandaa Yuweeri Museveenii waliin mari'ataniiru. Kuni Yugaandaan mootummaa federaalaaf kan naannoo Tigraay jidduutti jaarsummaa taa'uuf gabaasaaleen jedhan erga dhaga'amaniin booda. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa jaarsummaan taa'amu hin jiru jedheera. Yaadataa Biraanuu gabaasa qaba. Mootummaan federaalaa haleellaa kuufama meeshaa waraanaa Izii Kaabaa kan raayyaa ittisa biyyaa jalaa saamame irratti xiyyeeffatedha jedhu itti fufuudhaan har'a magaalaa Maqalee naannolee muraasa keessatti xiyyaaraan haleeluutu himama. Riippoortarri keenya magaalattii keessatti waan argee viidiyoon waraabee akka nutti agarsiisetti jeettiin waraanaa samii Maqaleerra balali'aa ture. Jiraattonnis sagalee guddaa dhaga'amu dheessuudhaan mana mana isaaniitti yoo baqatan mul'atu. TPLF ibsa baaseen mootummaan haleellaa xiyyaaraa har'a ganama naannoo sa'aatii 4:45 irratti raawwateen namoonni nagaa miidhamanii jiru jedhee jira. Gama biraatiin miidiyaan Yugaandaa Chimp Reports jedhamu gabaasa guyyaa kaleessaa baaseen pireezidantii Yuweerii Museeviinii mootummaa federaalaa Itoophiyaa fi kan naannoo Tigraay jidduu jaarsummaa taa'uuf akka jiran gabaasee ture. Sana hordofee jilli muummicha ministeeraa itti aanaa fi ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Dammaqaa Mokonniiniin durfamu gara Yugaandaa imaluun pireezidanti Museeviinii waliin wal arganii mari'atanii jiru. Pireezidanti Museeviiniin marii kana booda barruu marsaalee hawaasaa isaanii irratti barreessaniin dhimmoota nagaa fi nageenya yeroo ammaatti Itoophiyaa miidhaa jiran irratti mari'annee jedhan. Waraanni Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru maqaa gaarii guutuu Afrikaa balleessa kan jedhan pireezidentichi, siyaasa sabummaa irratti walii hin galu, waan nu tokkoomsu irratti fuulleffachuu qabnaa jedhanii jiru. Pireezidentichi barreeffama isaanii kanaan mariin jiraachuu qabaa, lollis dhaabbachuu qabaa jedhanii barreessanii erga turaniin booda bakka waa'ee marii dubbatu sana takka turuun keessaa haqanii jiru. Gama kaaniin pireezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Oliseegun Obaasanjoo jaarsummaaf gara Finfinnee imaluu AFP'n gabaasee jira. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaas ta'ee gamtaan Afrikaa waa'ee imalaas ta'ee jaarsummaa kanaa akka quba hin qabne himanii jiru. Koreen labsii yeroo muddamaa Tigraayitti labsame raawwachiisuuf mootummaa federaalaan ijaarame ibsaa irra kenneen gabaasni mootummaa federaalaa jaarsummaa taa'uufi jedhu soba ta'uu himee jira. Dubbi himaan koree kanaa Ambaasaadar Reedwaan Huseen obbo Dammaqaa Mokonnin Yugaandaa kan deeman dhimma kanaaf akka hin taane himani. Yaaliin marii kamiyyuu seeraan gaafatamuu jalaa bahuu yookaan ammoo seeraan bitamuu diduu jajjabeessaa, biyyi qaama rookeettii fi misaayila hidhatee haleellaa raawwatu waliin jaarsummaa taa'uu hin jiru jedhan Ambaasaadar Reedwaan. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa hanga hooggantoonni TPLF seeratti dhiyaatanitti mariin taasifamu hin jiru haa jedhuyyuu malee hoogganoonnii fi dhaabbileen addunyaa garaagaraa lolli dhaabbatee rakkoon jiru mariin karaa nagaatiin akka furamu waamicha dhiyeessaa jiru. Obbo Dammaqa Makonnin galgala kana Keenyaa kan galan yoo ta'u, pireezidanti Uhuruu Keenyaataa wajjin wal arguun mari'ataniiru. Pireezidanti Uhuruun lolli Tigraayitti adeemaa jiru dhaabbatee qaamoleen lamaan lola dhaabanii rakkoo jiru karaa nagaa akka furan waamicha dhiyeessaniiru. Gabaasa itti wayita ceenu, haleellaa Sanbata darbe hidhattoonni naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Dibaaxitti raawwataniin lakkoofsi namoota ajjeefamanii 40 gahuu mootummaan naannichaa ibse. Haleellaan kun konkolaataa fe'umsa uummataa godina Matakkal aanaa Bulanirraa gara aanaa Dibaaxitti imalaa ture irratti raawwate. Haleellaa sana hordofuun tarkaanfii humni nageenyaa fudhateen hidhattoonni 20 ol ajjeefamu mootummaan naannichaa himeera. Jiraataan aanaa Dibaaxii BBC'n dubbisee ture akkanaan haala ture himu, ka dubbise Habtaamuu Xibabuuti. Humni hidhatee lagarra socho'u maqaa moggaafatee humna sochii Adda Bilisummaa Uummata Gumzii jedhee socho'u kun sochii gurguddaadha kan isaan qoran, yaaddessaadha. Humna uummata nagaa qaban akkasumaan magaalaarraa galaa jiran. Baatiidhaati gara waradaa bulanitti utuu deemaa jirudha. Bakka Qiidoo jedhamtuttidha makiinaa dhaabachiisaniitu makiinaa sana utuu barriin tokko hin banamiin uummanni achi keessa jiru hundumtuu akka dhumettidha. Namoonni achirraa argan namni keessaa bahillee hin jiru jedhamaadha kan jiru. Kanaaf miidhaa guddaatu qaqqabeera bakka sanarrattis. Uummata nagaadha. Uummata hidhatimin yookaan immoo uummata mana yaalaa deemee deebiidha kan miidhaan kun irra qaqqabsiifame. Kanaaf baala yaaddessaa fi sodaachisaadha kan bakka sanarra jiru. Kaayyoon isaanii mee maali gareen kun? Gaafiin isaanii maal akka ta'e quba qabdu isin? Akka nu ilaallutti ergama badiidha. Akkuma biyyoolessaa irratti waanuma humna Tigraay irraa bobba'e kanadha jedhama. Yeroo jedhamutti kan qabatamaanis immoo isaanuma gargaaruudha. Yeroo kana keessa yeroo mootummaan gara humna biyya badii balleessuuf deemu kanarratti yeroo inni humna fudhachaa jiru kanatti dhukaasni addanaa cimoon isaa kun waan wal fakkaatudha nutti fakkaata yeroo ilaallutti. Mee tarkaanfiin mootummaan fudhachaa jiru hagam amansiisaadha yookaan immoo hagam yaaddoo irraa bilisa kan siin godhudha mee? Ammasumayyuu mootummaan humna bobbaasee humnoonni bakka kanarra socho'an ta'e jiraachuuf illee uummanni wabii hin qabu. Ammasuma jireenya namaatiif yeroo isaan dhufan, yeroo makalaakiyaa federaalaa kun yeroo isaan seenanidha. Keessumatti kan uummanni haara galfatu. Haara galfiin uummataa federaalli yoo seenidha malee inni kaan walamanuu dhabeera, sodaachisaadha. Haalli keessa jirru baay'ee ulfaataadha. Mee furmaanni maali jettu isin? Wanti akka furmaataatti yaaddan jira? Furmaanni egaa waanuma yaadamu waan yaadnu soo hin qabnu. Maaliif qaamni kun qaama bahee abaloon geggeeffama, abaloon kan jennu hin qabnu. Qaamni kun furmaata hin argata ta'e mariidha, tu taa'amee mari'atameeti. Kan kanarraaf immoo mootummaan akkuma cimsee hirmijjaa fudhachaa jirutti bakkoota sigaa sodaa ta'an kanarratti tu humna bobbaasee humnoota kana saaxilamanii keessaa ba'aniidha. Xinnoo furmaata kan argatu malee furmaanni biraan hin jira inni waan eegnu hin qabu. Humni hidhate kun ripheeti kan inni lolu. Bakka kanaan waa eegamu mootummaan gara bakka kanaatti yeroo bobbaasu isaan bootaa jijjiirrataniitu karaa bootaa biraatiin ba'u. Kanaaf miidhaa gurguddaadha kan ka'aa jiru. Kanaaf immoo uummanni bakkicha irra jiru amma sodaa guddaa sodaa keessadha kan jiru. Baay'eellee hojii hojjetachuu dhiisii baay'eellee maasii isaallee ilaalee deemuudhaaf baay'ee sodaachaadha kan jiru. Hoogganaan Biiroo Nageenyaa naannoo Beenishaangul Gumuz Obbo Gaashuu Dugaas haala haleellaan kun itti raawwate akkasiin himu. የጸጥታ ኃይሉም በሌላ አቅጣጫ ኦፕሬሽን ላይ ነበር። የኛ Humni nageenyaa kallattii biraan opereeshinii irra ture. Bakka Yaam jedhamuu fi naannoo Adibaatiitti opereeshinii irra osoo jirruuti. Isa kallattii biraan konkolaataa uummataa nagaa fe'ee deemu irratti tarkaanfiin kan fudhatame. Ergasii humni nageenyaa garas socho'ee humnoota farra nageenyaa 20 ol irratti tarkaanfiin fudhatameera. Kaanis rukutamanii gara bosonaa baqatanii seenanii jiru. Namoonni yaalarra turan kan lubbuun darban jiru. Ammatti lakkoofsa namoota haleellaa kanaan ajjeefamanii 40 gaheera. Fulbaana darbee haleellaa godina Matakkal aanaa Daangur keessatti raawwateen namoonni 15 yoo ajjeefaman, sana dura Adoolessa keessa aanaa gubbaatti hidhattoonni namoota 13 ajjeesaniiru. Rakkoo yeroo yeroon lubbuu namoota nagaa galaafatu kana hundee irraa furuuf fala lama qofatu jira jedhan Obbo Gaashuun. የሚሳካ ከሆነ እጅ የሚሰጡ ከሆነ Yoo ni milkaa'a ta'ee fi harka kennatu ta'e karaa nagaatti akka deebi'an, yoo kun hin taane ta'e garuu opereeshinii amma eegalleen tarkaanfii fudhannee barbadeessuun naannicha qulqulleessinee nageenya uummataa mirkaneessuuf hojjechaa jirra. Kana lamaaniin alatti filannoon biraan jiru. Ajjechaan kun saba tokko adda baasuun kan raawwatame miti ka jedhan aangaan kun, konkolaataa sana keessa namoonni turan kan sabaan gargar ta'an marti ajjeefamaniiru jedhu. Ajjechaa naannicha keessatti irra deddeebiin namoota nagaa irratti raawwatamu hordofe namoonni 700 ol to'annoo jala oolanii qoratamaa akka jiranis himaniiru. Jidduutti immoo oduu gaggabaaboon isinitti hima. Hidhi humna ibsaa Takazee ta'e jedhamee hin haleelamne jedhe mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan naannoo Tigraay torbee darbe hidhi kun xiyyaaraan haleelamee jira jechuun mootummaa federaalaa himachaa ture. Dubbi himaa koree labsii yeroo muddama raawwachiisu kataan Ambaasaddar Ridwaan Huseen ibsaarra kennaniin, xiyyaarri waraana haleellaaf gara Tigraay imalee ture boombii osoo hin buusiin waan deebi'ee fi boombii fe'atee ture ammoo buusuun dirqama waan ta'eef bishaan Tagazee keessatti darbate malee haleellaa hin raawwanne jedhan. Gorsaan nageenyaa ministeera muummee Itoophiyaa Obbo Gadduu Andaargaachoo pirezidantii Jabuutii Ismaa'eel Umar Gullee waliin mari'atan. Aangawoonni lameen dhimma yeroo irratti akka mari'atanii fi Obbo Gadduun haala Itoophiyaan keessa jirtu pirezidantichaaf kan ibsan yoo ta'u, akka FBC'n gabaasetti pirezidantichi Jabuutiin mootummaa tokkummaa Itoophiyaaf deeggarsa ni taasifti jedhaniiru. Talaalliin haaraa COVID-19 95% namarraa ittisu argamuun himame. Talaalliin kun dhibee kana to'achuuf 95% humna akka qabudha odeeffannoon kaampaanii fayyaa US Moderna jedhamu baasee kan mul'isu. Bu'aan kunis talaalliin weerara kanaaf furmaata ta'uu dhiyootti argamuu mala yaada jedhu jabeesseera. Kan itti aanutti wayita ceenu as magaalaa guddoo Keenyaa Naayiroobii keessatti daa'imman hatanii gurguruun daldala namoota duroomsu ta'eera jedha gabaasni BBC Afrikaa Eye. Qorannoo yeroo dheeraa fudhate BBC'n hojjeteen daldalli daa'immanii kun dabalaa akka jiruu fi warreen ijoollee kanneen hatan daa'ima tokko haga doolaara Ameerikaa 400tti gurgurachaa akka jiran saaxileera. Gareen gaazexeessitoota BBC Afrikaa Eye nama daa'ima bituu barbaadu fakkaatanii warra gurguranitti dhiyaachuun waan kana kan saaxilan gabaasa isaanii Aslii Galgaluu isinitti himti. Ijoollee 60,000 taatutti daandiiwwan Naayiroobii irra jiraata. Warri ijoollee gurguruuf daldal guddaa. Paarkii Naayiroobii keessatti Rebbeekaa waan jiru wal agarra. Waggaa dheeraaf daandiiwwan Naayiroobii irra jiraattee ijoollee ofii guddifatti. Akka gaarii rafu dammaqee eeguun qaba. Daa'imni isii hangafaa odoo isiin rafuu jirtu jala hatamu. Eegi suni takka hin argamne. Sa'aatii 8tti yoon dammaqu daa'imni koo hin turre eenyu akka fudhateen hin beeku. Maqaansaa Loorensi Joosiyaa jedhama. Daa'ima maaliif hatu? Daandiirra waan hin jiraadhuuf haadhaamtuu miti. Hanni ijoollee ammoo daandii qofa irratti hin hamne. Akka oduu nu dhaqqabdeetti hojjetaa yaala hawaasaa kan Fred Leparan jedhamu ijoollee hospitaal mootummaa kan Mamaluusii Kibakii dhalattuu gurgurataa jedhan. Namni nutti himu kun walga'ii Fred waliin qabate. Namaatii kiyya Karoos jedhamutti ka daa'ima argachuu hin dandeenyetti akka malee daa'ima bitachuu fedhaa jedheen. Fred duraanuu daa'ima gurgura harka qabu fakkaata. Daa'ima tokko hospitaalaa qaba. Torbee lamaan dura asitti gatanii biraa deeman. Fred gaaf Roozii wal arge akka isiin gaazexeessituu hin baranne. Rooz akka fuudhii kiin hammaan ariifachiisan daa'ima bitachuu fedhaa jettee itti himti. Waggaa hedduu waliin turre. Takka wal hin dhabne. Amma immoo maatiin isaa dubartii biraa akka barbaaddatu gaafate. Maal ta'a? Hanna daa'imaatiif Fred waggaa 30 hidhamuu danda'a. Talleef jedhee hin dhabne dafee gurgur daa'ima jalqabe. Gatii sitti himee? Eeyyee 300,000 naan jedhee ture. Kun doola Ameerikaa 3,000. Ganam guyyaa itti aanu Rooz erga Fredii argatti. Ijoollee sadii taman ijoolleen itti guddatte dabarfamuuf deemtu tokkeessa akka gurguruuf beeksise. Waraq dabarsa isaaniillee waan itti barreessan itti hime. Daa'imman lakkisan jedhii barreessi. Nasiin ijoollee sadeenuu Roozii kenniti. Waan isiin mana ijoollee itti guddisanii dhuftiseeti. Akka hanni ijoollee tana harka keessa qabdu hin beekne. Rooziin ammoo ijoollee sadeenuu mana isiin itti guddatti geessiti. Asitti akka dassa jabeessan agnami guddifachuu fedhu karaa seeratiin hin fudhatin. Gochi akkana kun ammoo agam hamaa. Keenya keessaa hanni ijoollee irraa staatistikiin amanamaan hin jiru. Ji'i taanu raaga qabannee Fred dur dhaabbanne. Akka ati ijoollee hattee gurguratti raaga qabna maan jette? Ana? Eessi. Miti. Himannaa heenitti barreessinee ammoo deebii hin argan. Bulchiinsa hospitaalallee irraa deebii hin argan. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya goolabuu keenyaan dura oduu gaggabaaboo lamaan irra isinii buusa. Kaaba Naayijeriyaatti aggaammiin namoota ukkaamsuuf taasifamee ture fashalee jedhe mootummaan biyyattii daandii guddaa magaalaa Kaadunaaf magaalaa guddoo biyyattii Abuujaa walitti fidu irratti yaaliin namoota konkolaataa keessa turan ukkaamsuuf taasifame fashalus namoonni lama ajjeefamuun gabaafameera. Gama kaaniin ministeerri muummee UK Boris Johnson biyyattiin gamtaa Awurooppaa keessaa waliigaltee daldalaa malee yoo baatellee badhaadhuun ishee hin oolu jedhan. UK'n gamtaa kana keessaa yoo baatu waliigaltee daldalaa argachuu qabdi moo hin qabdu ka jedhu irratti mari'atameera. Boris Johnson waliigaltichi yoo hafellee homtuu nutti hin hafu jedhaniiru. Boru sagantaa walfakkaataadhaan walitti deebina oduulee hafan irratti dabalata marsariitii keenya irraa argachuu dandeessu. Horaa bulaa.